Erga magaala bishooftuutti galanii jireenya tasgabbaa jiraachuu eegaluu buqqaatonni magaalitti galan himanii jiru. Bulchiinsi magaalaa bishooftuu ammoo carraa hojii buqqaatota kanneeniif uumuuf hojjechaa jiraachuus beekseera. Guutuu gabaasicha akka ta'anitti qindaa'ee jira. OBN buqqaatota marsaa jalqabaan magaalaa bishooftuu manni ijaaramee fi boqonnaa biraatiin jireenya eegalan haala keessa jiran ilaaluuf garas deeme. Nagaa bultanii. Cidha hin geenye. Nagaadha. Adde Samiiraa Ahmad naannoo Somaalii bakka Fiik jedhamurraa ji'a jaha dura maatii isaanii sadi faana buqqaanii erga magaalaa bishooftuutti mana isaaniitti galanii torban tokkodha. Nutis wayita obboroon mana isaaniitti imallee osuma ciree maatii isaaniif bilcheessanii agarre jiruun akkam jennee gaafanne fuula ifaadhaan akkana jedhanii. Egaas dhufne waan hedduu nu godhanii jiran. Garaagarummaa sirriitti qaba gadiirraayis. Ummatni asii hundinuu nama jaalata. Hundinuu nu jajjabeessee jira egas dhufne hunda keenya harka olii qabanii. Jajjabaadhaan nuti isin maddii jira nuun jedhanii. Waa hundaa nu godhanii jiranii baay'ee galatooffanna. Haalumti hanganuuf mijatutti rafnee bullee taa'aa oolle malee hojjetanii of jijjiiruuf qophaa'aadha jedhan Adde Samiiraan. Duraanuu beektee taa'uun barre Oromoo hojjetuu barre. Asittillee amma hanquma isa jiru kanaaf haati qishoo sammuun nu rakkisaa jirti warree dalagaa barateef. Akka amma kara dhuunfa dalagaattillee sidaan furmaata gizee godhanitti itti qophiidha. Obbo Mahammad Abdiis naannoo Somaalee Wacaalee irraa buqqaafamuun jireenya ho'aarraa maatii isaanii shan faana gadadoof saaxilamanii. Isaanis akkuma Adde Samiiraa magaalaa bishooftuu ganda duwwaa tokko keessa jiraataa jiru. Ergan dhufee hin teenye jedhu. Warruma humna ibsaa mandara isaaniitti diriirsan waliin ji'aan birrii 2700 hojjetaa jiru. Haala baay'ee bareedaadha. Shitti beettiinis kophaa jira. Shawaariin dhiqattuunis kophaa jira. Akkasii bakka manillee bareedaa guddaa ajaa'ibaati. Amma kun deebi'an maani dalagaa kanallee eegalee dalagaa kanallee yeroo jira. Amma mootummaan kun deebi'ee haala miidhagaadha. Dalagaa kanallee ammas karoora keessa galchee hojiirra itti godhuudhaaf. Dargaggoota buqqaan kan mootummaan naannoo Oromiyaa leenjisee akka carraa hojii argataniif magaalaa bishooftuutti ramadamanii warshaalee garaagaraatti hojii eegalan haala keessa jiran ilaalleerra. Idilee Eliyaas birrii 1280 iftuu Sayid ammoo birrii 1000 warshaa abaaboo Minaayyeetti warreen qaxaraman keessaa. Akka uummata keenyatti akka nu gargaaru jiran haalaan galateeffannu. Waan dabarsinis isaan irraa fudhachuu qabna. Waan kana biyya keenya seenuuf waa heela haalaan itti gammada. Hojiillee akkana nu barbaadanii manallee akkana nu qoreessanii amantana kun akkanatti tataa jira kun hojii tanarra jira. Hojii tanallee hin beenu garuu hanga hin beenetti hojiin tun dadhabsiitudha. Nuti dadhabbii adda addaa nurra fidaa jirti amantana. Ani alubbuuti yaan an dalagadee qeessaabee lammiiti yaas qeessaabaa sun fada. Naannoo Oromiyaa tana keessatti hundeetti yagamu garsuun fada. Kantiibaan magaalaa bishooftuu Adde Gannat Abdallaa abbootiin warraa 121 yookaan buqqaatonni 605 jireenya tasgabbaa akka jiraataniif hojiin hojjetamaa jiru milkaa'aadha jedhanii. Buqqaatota kanneeniif carraa hojii uumuufis hojjetamaa jiraachuu beeksaniiru Adde Gannat Abdallaa. Akkaataa humna isaaniitiin hojii. Hojjechuu danda'an irratti akka hojjetaniif haala mijeessaa jirra. Magaalaa keenya keessatti daldala garaagaraatti galanii akka daldalanii of jiraachisuu danda'aniif gurmeessuu jalqabnee jirra jechuudha. Isaan san gurmeessinee sanaan alatti suuqii garaagaraa keessatti galanii fakkeenyaaf akka mana qopheessaatitti manni qopheessaa ijaaree kan namootaaf kireessu jira. Isa san baafnee qulqulleessinee yeroo ammaa kanatti qophii gooneerra. Isaan hatattamaan itti galchuudhaaf ammatti isaanis haa tasgabbaa'anii sanaan alatti immoo haalli mijataa isaanii uumni hojiitti galchuudhaaf qophiirra kan jiru ta'uu isaati. Hojiin kun wayita hojjetamuu fedhii isaanii bu'uura godhachuun akka ta'es dubbataniiru. Buqqaatota marsaa itti aanuun magaalaa bishooftuutti dhufan simachuufis qophaa'aa jirra jedhanii. Abbaa warraa 1000 simachuudhaaf nuti jalqabarraa kaafnee mana ijaaraatiin kan jiru.
ammatti manni xumurreetiin qophii gooneetiin guutumaan guutitti wanti hundi guutameef jennu gara mana 257 geennee jirra. Kuuwwanis namni itti galuu ni danda'a garuu wantoota faasilitii guutamuu qabu guutamuu dhabuurraan kan ka'e xinnoosi tursiisaatiin kan jirru garuu isas xumuraatiin kan jirru ta'uu isaati. Jiraattonni magaalaa Bishooftuus waan danda'aniin akka buqqaatota kanneen bira dhaabbataa jiran OBN itti himanii jiru. Qabeenya guddaa qabaadheeti miti. Ijaarsa manaatirraa jalqabee egaa gara magaalaa keenya irratti illee dhufanii qubatan boodallee nyaata isaaniif barbaachisullee nyaata irratti hirmaachaa jira. Waa'ee sabummaa qofa otoo hin ta'e moraalii humaanitiitiin itti dhaga'amee gargaarsa isaaniif barbaachisu lammiin kun jiraataan magaalaa Bishooftuu kamiyyuu godhuufi qaba ammallee itti cimuu qaba kan jedhudha dhaamsi koo. Oduudhuma yaadrimee tokko qabuun buqqaatonni naannoo Sumaalee Itiyoophiyaa irraa buqqaanii kaampii garaagaraa keessa turan magaalota Oromiyaa garaagaraatti amma marsaa lammataadhaafis qubachuu eegalanii jiru. Kana keessaa kan bishaan gurraacha har'a simatee jira yeroo lammaffaadhaaf jechuudha. Haala simannaa isaa nutti himuuf riipoortarri keenya Habiib Adam toora bilbilaa irratti argama. Heloo Habiib. Heloo akkam. Nagaa ol ta'e. Nagaa akkam jettan. Hayyee haalli simannaa maal fakkaata waa waliigalaa naannoo sana jiru nutti himee. Toleedhaa gaariidha taateewwan dhala namaatiinis ta'e uumamaan addunyaa kanarratti raawwataman hedduun isaanii egaa ni dabru yommuu dabranii seenaa gariif gadhees ta'e seenaa gaarii galmeessanii dabruu isaanii kanuma beekamudha. Haaluma kanaan jechuudha ta'a guyyaa uummanni Oromoo qabeenya isaas irraa shira diinaatiin buqqifamee galmaaf dunkaana keessatti akkaataa. Kooluugaltoota lammiilee biyya alaatiin jiraachaa tures har'a kun seenaa ta'ee dabruuf deemaa jira. Kanarraa ka'uudhaan qubannaan akkuma duratti simannaan bakka garaagaraatti taasifamaa jiru asittis eegalamee jira. Maal jennaan magaalota Oromiyaa garaagaraa keessattis akkuma kana lammiilee buqqa'an kanneen dhaabuuf manneen ijaaramaa turan xumuramuun qubannaan eegalameera. Haaluma kanaan magaalaa bishaan gurraachaattis jechuudha magaalaa bishaan gurraachaa. Haroo hawaasaa maddiitti hundeeffamuun yeroo ammaa daandii guddinaa irratti argamtu kana keessattis jechuudha buqqaatota kaleessaa qubattoota har'aa kanneen dhaabbiidhaan qubachiisuuf manneen 2,000 ijaaramuun ni yaadatama. Kana keessaa karoora qabame kana keessaa immoo hanga ammaatti manni 1,180 ijaaramee jira. Kana keessaayis manni 600 wanta mana tokkoof barbaachisu hunda guuttatee kan argamudha. Haala mijataa argame kanaanis marsaa duraatiin abbootii warraa 60 maatii isaanii wajjin waliigala 258 ta'an qubatanii jiraachuun isaanii kan yaadatamudha. Qubannaa marsaa lammaffaa guyyaa har'aa kanaanis abbootii warraa 375 waliigala maatii isaanii wajjin 1,955 ta'an bulchiinsa magaalaa bishaan gurraachaatti jechuudha. Hawaasni naannoo miirra firaafiitaa gaariin guutamanii dammaqinaan bahuudhaan. Oromoota qabeenya umrii guutuu horatanirraa buqqaanii jireenya haaraa tokko jedhanii eegaluuf deemaa jiran kanneen simatanii jiru. Mandara manni 2,000 itti ijaaramaa jiru kana keessattis jechuudha bishaan yeroo furmaata yeroo gabaabaaf yeroo dheeraaf ta'u haalli mijatee tajaajila kennu irratti kan argamudha. Hojiin ibsaa garasitti diriirsus harka 70 akka xumuramee jiru odeeffannee jirra. Fooliiwwan ibsaa hedduminaan dhaabbatan nutis ija keenyaan arginee jirra. Qubannaa har'aa kana keessatti immoo wanti adda ta'ee balaayiin namatti tolu maaliidha waan jettee warroonni marsaa tokkoffaatti seenanii turan turtii guyyaa muraasa keessatti warroomanii warra haaraa qubachuuf dhufan yommuu simatan ijaan arguun wanta baay'ee nama gammachiisudha jechuudha. Kanaaf ka'umsa kiyya irratti wanti hunduu ni dabraa yoo dabru seenaa gadheessa gaarii galmeessee dabra kan duratti jedhee fi. Uummata qa'ee ganama horateerra buqqa'e kana akka waliigalaatti simatanii qubachiisuu keessattis jechuudha bulchiinsi magaalaa bishaan gurraachaaf bulchiinsi magaalaa shaashamannee qindoomina gaariin hojiin hojjechaa jiran irreen uume abdii sabaa ta'ee kan namatti mul'atudha. Kana keessatti ammoo jechuudha deeggarsi Oromoota godina Arsii Lixaa magaala shaashamannee fi bishaan gurraachaa akkasumas. Sabaaf sablammiin hundi taasisaa jiran jechuudha jaalala lammiileen biyya kanaa qaban keessa deebi'uun
kanama yada chisu tayi argu jala mo wanti nama gamma chisu injuru aye me habib habib yero pole hello habib yero kenya kusachuda me dimma murtesa te ratta cheno magalitti nama namota kana murtesa tayi okay okay magalitti namota kana hoji tigalchu fuwanto jeta jiro amma aboti kabenya satau jiratto ta magalitti kasuma sogansi kana kindesu kesati mal fakata wanjedu gabab situnu himime folle amis garat umrara gay jira kanuma dumarati shi su datin kure dumarati mo ega wonti nanno kanati ta shama jiru ko bacci su ko famiti jirenya tane katti fu fangochun nanno kanati hoji sensi su dafis aboti kabenya jar solimbia manguddonni hoji kana hanga tumurati yechu akuma kana andura alkol qabatani hojjechun ummata kana jirenya ta akatti fu fugochudas hoji guddani hojjata majira kana ga kantiban bucci sama gala bishan gurracha obbo julla lamma sirna simanna kana ratti wani sanira kubachu kan dandaye da yechuda kanan mo jane kan jiru mannen mo son tumuramin hafanis gargar salami lamme jedunis kan itti fu fe ijaramu tau itati arki jalan ijarame jira managara harka tokko afur kan tau da kan hafe kana simmo tumur sisudan ummata karo fami kana bakka kana ti kubachi su de garsi ammas barbaachi sa akatau de garsi lamile de garsi motumma fiqam hundatu ammas cine ti fufu akka kabu kan gafa tani da jechuda wonuma garatti simanna narda kana fakkata jechuda balani aye habib ode fannon ngesef maka kabajam to tadawat to kenya tin singala te fadda galatomi algangari sifato odur mol fakkatun nabotin warra dibito kofi kumni to kofi dibilama nanno somali ethiopia rabukan jiratto ta magala sabata tin simatamani jiru lamilen simatamanis ummata isani cina dabatan galate fatani jiru kibre zalalam gutu gabas jakatan tikinde sejram godina da oromia nanno finfinetti bulchinsi magala sabata ummato oromo somali ethiopia rabuki famankesa abboti warra kumala maf marsa marsan manjirenya akka ijaramuf karorfate hojjecha jira abboti qabenya qero wani fi jiratu ta magala sabata irmachisun carraqi tahen manotin kumato kof ibalama ijaramani lammi wankenya itigalaniru sirni baganagan uftanis ganda lamilen kunnen kesatti galani tikoppe famen jiratunni magala sabata baganagan uftan jidani galanni ka ilman oromo kan qero oromo kan motumma oromo waggadi bagutu sena sanchapse ilman oromo garafin finnetti godansise burrayun tantenna sabata antantenna tajatante santawuna kanai bagal terra lammi wankenya qarqara oromiya rabuki famun han uro oromiya tigalan degassa tayefi tiheddu gammadu himani gammachu gutonna dagayama salifuna ma amma soda qabulle miti oromo rakka gammatetti namu agammatunja obolamma magar salle qore gadda tawa latanin dakamne lencha chanjira khawari yanin dakamne rabbi agorunja rabbin kavenya gurgudda kaba abboti kabenya kannen buhabei kabinete nyao jikeise de mankan hunde rabbi agannu fi abbotin kabenya tokotokkon sani manoti saddetama saddetama ijaranis erga baganagan uftani dabarsani gammanne rajanna bagasinu gammaddanin sirinjeda kara karrera turtani balbala jala turtani baga rabbi yumo amamiti buni mati ke sanit firake sanit lammi ke sanit annura rumiyat singal chesininu hanga hojjetani of dandani tikraundan isin wajjin jirras jedaniru mana sandeta mojjechu michaton tai wanta babbachu hunduma kampanin kun singar gare siwajjin tai hunduma sahammadan da etam hunasatti singar garu af wada gala kantiban bulchinsa magala sabata obulagasa nagahom qubsisu lamilef hojile rawataman erani bulchisi magala benya kunnambula karshi milien adigdamilamaul kafaludan lafa kumatokko dibbala mafturbatama piloti danko pesun kandandame yotau mashinota kurgudda bobbasudan lafa eddo ijarsa ittigaggefam kulkullesu dabalate oji wambura misoma dandi karchi milena shantukala mabasun ibsa karchi milena sagal bishani karchi milena tokotukalam akasmas bufata fayya karchi kumadibashan warmagalatti karchi milena soddomi saddeti ol base basita asisum tajajila hawasumma barbaachisu taan hawasake nyakubatani bakka mijatu taasisuf
hojjetamaa turee jira. Manneen 1200 ijaaruuf birri miiliyoon 100 fi miiliyoona 6 ol hojiirra oolfamus dubbataniiru. Miseensi koree olaanaa hawaasa buqqa'ee deebisanii dhaabuu Luba Balaay Mokonnoon carraaqqachuudhaan maqaa gaarii qabdanitti fayyadamuun cimnaan hojjechuu barbaada jedhani. Kophaa keessan gargaarsa malee akkasitti hojjettanii magaalaa Oromiyaa ho'istan ta'ee amma immoo mootummaan isin bira jira. Kanaaf hojjettanii jijjiiruu dhabiyya. Fakkeenya ta'u.